Obboleettiin Rootaa Ildoonii Rootatti balaa buuste jechuudha. Nuti dubartii jabduudhaas beeknaa, dubartii beektuu fi dubartii dandeessuudhaas beeknaa akkamittiin nama kaleessa jireenya kee keessaa bahee har'a jireenya kee keessatti deebisuu yaaltee nama kaleessa si darbee deemee har'a akkamittiin walitti deebinaa jaalala keenya duriitti deebina jettee gaafachuu dandeessee nuti bakka kanaas dheenee dubartii jabdummaa keettis beekna malee. Jette jechuudha. Wanti akkanaa tasumallee sirraa hin eeggamu. Namni Abrahaam jedhamu, namni Abrashiin jedhamu jireenya kee keessattis hin barbaachisu. Kana booddee jireenya mataa keetii jiraachuu qabda. Nuti dastaa wajjin sin jaalanneerra. Namoonni meeqaa dastaa wajjin osoo sin jajjabeessanii ati maaliif gara duubatti deebitee nama kaleessa si darbee deemee cinaa gortee walitti deebinaa ammayyuu jaalala siif qaba jettee kan ibsituuf maalin irraanfattee kan kaleessa jette jechuudha. Innaa nagaa siniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu sin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii sabskiraaybii sheerii naaf taasisaa warroonni sabskiraayibiin kun sabskiraayib gochuudhaan maatii keetti dabalamaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii Ilduun obboleettii Rootaa aarteeti kan isheen dhufte. Sababbiin illee Rootaan kaleessa Abrishinii sin jaalladha ammayyuu. Jaalalli kiyya kaleessaa hin bannee haala ati na godhaartu kanaanuyyuu jaalalan kaleessa siif qabu na duraa hin banne kanaaf walitti haa deebinuu jettee ni turte. Har'a immoo Ilduun san dhageessee akkamittiin akkana jechuu dandeesse isa kaleessa si gatee deemee har'a akkamittiin walitti deebinaa jireenyatti fufnaa akkamittiin jetta. Ammayyuu inni osuma sitti deebi'u ta'eyyuu nama jireenya siif ta'u miti, nama si wajjin jiraatu miti. Borus immoo kan biraa wajjin deemaa ati yeroo mara boo'uu qabdaa ani tasumallee bakka kanatti sin eegne deebitee boossallee jedhee hin yaanne kun sirrii miti Rootaa sirraa hin eegne. Ani akka si gorsuuttillee akka si loluuttillee akka obboleettii keetti akka hangafa keetti nama si loluudha nama si gorsuudha. Garuu wantoonni ati raawwachaa jirtu kun likkii miti. Kana booda akka waa'ee kanaa irra deebiidhaan hin haasofne jette jechuudha. Ani kana sirriitti naaf hin galle Rootatu Abrashiin barbaadee dhaqe malee ammallee durallee ammallee Abrashiin yoom ishee barbaade isaan erga jireenya ofii keessaa baasee Abrashiin amma Abrashiin arrabsuu maaltu fide? Abrashiin wanni arrabstuuf illee hin jiru bakka inni Abrashiin hin barbaadu jedheeti. Abrashiin Rootaa hin barbaadu kana booda Rootaan nan barbaachistu wantoota baay'een irratti raawwatteetti kana booddee naaf hin taatu waliif hin taanu jedhee inni jireenya biraa eegalee amma wannuma ajaa'iba. Maatiin Abrashiifillee maatiin Abrashillee mataa isaatiin akkasuma maatiin Abrashillee dhiisaniiru bakka addaan bahanii jedhanii murteessanii dhiisaniiru. Kan taa'aa hin jirre kan dhiisaa hin jirre maatii Rootati jechuudha. Ammayyuu immoo osoo Abrashii fi Rootaa walitti deebi'anii nama hunda hin gammachiisa jaalala isaanii duriitti osoo deebi'anii nama hunda gammachiisa jedhee yaada. Garuu immoo Ilduun akkamittiin Abrashiin walitti deebina jettee gaafachuu dandeessa? Maaliif gaafattaa? Nama kaleessa jireenya kee keessaa jireenya kee isaa keessa si baasee har'a jireenya san keessatti deebi'uu maaliif si barbaachise ta'uu hin qabu. Nuti dubartii beektuu, dubartii ogeettii bakka dubartii waa maraa cimtuu nama daa'ima keemmoitu haala ajaa'ibaan guddifachaa jirudha. Maaliif bakka kaleessatti deebi'uu barbaadde jetteeni? Abrashillee yoo ta'e eeyyanii daa'ima keetiif si barbaachisuu danda'a. Abbaa daa'ima keetii. Immoo namoonni baay'inallee abbaa daa'ima keetitii yoo ta'e illee maarree jechuu dandeessanii. Abbaa daa'imummaa namni kaadeen jiru. Abbaa daa'imaa yoo ta'e hanga hunda kabajaa ofii gadi qabdee deemuu qabdu. Bakka maaliif didee deeme. Eenyu dastaan immoo yoomiyyuu si cinaan jira, yoomiyyuu sin gargaara, yoomiyyuu bakka kufte kanaa sin kaasa, yoomiyyuu sin jajjabeessaa jedhee kan cinaa dhaabatu osoo jiru. Maatiin guutuun bakka dastaa kanatti itti gammadee osoo jiru. Akkasumas immoo namoonni hordoftoonni illee Rootaa fi dastaan gara fuulduraa warroonni jedhanii ishee jajjabeessaa jiran namoonni meeqan osoo jiranuu isheen garuu duubatti deebitee kana raawwachuu hin qabdu. Maaliif Abrashiin namni jedhamu jireenya kee keessatti deebi'ee galuu hin qabu.
maaliif galaa jireenya kee keessatti nama deebi'ee galuu qabu miti si fayyadu. Inna namoonni immoo tokko Abresh of eeggadhu of eeggachaa kan jettanii inni nama dirree waraanaa jiru miti. Kan of eeggadhuttanii nama dirree waraanaa jiru miti. Maalinni haadha manaasaa nama turte ishee wajjin kan inni haasa'a taasisaa malee nama waraanatti deebi'u miti, nama dirree waraanaa jiru miti. Maaliif of eeggadhuuni namoonni tokko akka itti yaaddanii nama ajaa'ibaa nama akkas irra jiru miti. Inna nuti Ruutaa akkanatti eeganii nama kaleessa jaalalaan eegee waliin turtanii jirtanii garuu immoo wantoonni isin waliin taasisne immoo erga addaasiin baasee nama kaleessa si gatee deemee maaliif jaalala ibsitaaf dhaqxe ta'uu qabaayi. Tana durallee Abreshiin dhaabadhu yaadii wanta kanatti taa'ii yaadii jedheeniin ture. Inni immoo itti yaadee bakka na baasa jedhu deemee jira. Atis immoo itti yaadii wanti kuni sirrii miti. Wanti ati irra jirtu kuni sirrii miti. Kaleessa immoo Hermeellaan jaalladha kan jedhu tokko dhufe. Inni immoo namoonni baay'anii eeyyanii fudhuu warroonni jettaniin hin jirtanii. Hermeellaa fudhuu Abreshii fi Ruutaan immoo tokko akka ta'anii Hermeellaa iddoo isaaniitii baasii fudhuu jettanii warroonni itti jajjabeessanii hin jirtanii. Nuti immoo inni fudhachuu baatee wantoonni nu ilaalu tokko illee hin jiru. Yoo barbaade abbaa barbaade wajjin yoo barbaade abbaa barbaade wajjiniin innis akkasuma abbaa barbaade wajjiniin. Garuu immoo nuti kan barbaannu jireenya Ruutatti akka deebi'u hin feenu. Ruutaan jaalatte isin akkam goota nama. Barrakkoon keessan kana. Ruutaan jaalatte barbaadde abbaa daa'ima kootiiti. Abbaa daa'ima kootiiti immoo jaalala ibsuun koo saalfidhaayi. Jaalala ibsachuun koo qaanidhaayi bakka waanan jaalladhuufi. Yommuu kanammoo maafan jaalladheedhee sammuu kootiin wal loluu hin barbaadu. Ofii kootii wal loluu hin barbaadu. Kanaafummoo jireenyi keenya akka jaalala keenya duriitti deebinee itti fufuun barbaadaa jette. Maatiin ishee immoo akkana ta'uu hin qabu. Gaafa dura dhuftee jaalala gaafattee waliin jiraachuu eegalassan isintutti erge isinii miti ofiin dhufte ammallee isin dooshuma jettanii isinuma jedha. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabskiraaybii sheerii godhaan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin immoo walitti deebinutti nagaan naaf turaa. Bye bye.